Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ni amannaa. Ameen. Warra jiraataa warra du'an keessa maaliitiif barbaaddu? Kiristoos tansiyaa immutaan baabii haayil wasilxaan aasaroo laseexaan agaazoo ለአዳም ሰላም እምእዘዝ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። ክርስቶስ ዱአቲ ከኤራ ሁምናፊ አንጎ እሳቲን ሰይጣን ንሂደሜ አዳም ንብሊሶሜ ከነቦዳ ነጋፊ ገመቹን በረበራን ኒተይ ዋቀዮን ከንጃለተን ዋቀዮ እሽኒን ከንጃለቱ ኮርዶፍቶኒ ቻናሊ ኬኛ ወንጌል ቱቢ ቢየ ኬኛ ኢትዮጵያ ቢዮ ተገራገራ ቢየ ኬኛ አለት ከነርገምተን አከም ጅርቱ አከም ዮነጌሰኒ አከም ኢንቱርተኒ ጉያ ሐራቲን አከበዲፊ በለሳ ኬኛ ኦሶሂንተኢን አርጁማ ሳቲን ቀጀሉማ ሳቲን የሮቀምኑ ረቲ ሳአከነ ደበሌ ጉያ ሐራቲን ከኑጋ ኤገለኒ ኡልፊኒቴሶ ኢሳሪ አመረቲ ሳፋተው የሮሁንዱማ መቃይሳ ጋፈ ዋምኑ መቃነ ሼከን እንደገተምኒ ሐረኬኝ ቁልቁለቲ ድብሮ ማረሚ መቃነሺ ከንገለቶ ሜከኑልፋት እርገሞኑ ዋቀዮ ቶሮኒ ዋቀዩ ራጆኒ ዋቀዩ መቃኒሳኒ ከንገለቶመን ከንልፋተን ኑፋታን በገ አያነ ኢፈዱ አከኡ ጎፍታኪን ቆርቸኪን ኢየሱስ ክርስቶስ ቲንጌሰን በገ ወጁማኑ ጊን አያንኩን አያነ ኤባ አያነ ነጋ አያነ ጃለላ ሁንዱመኬኛ ቲፋተው ወረጅራታ ወረዱ አንግዱ ማሌቲፍ ዱብ በርባዱ ሄያዋንን በሙታን መካከል ለምን ትፈልጉታላችሁ? ወረጅሩ ወረዱ ኤኬስ ማሊፍ በርባዱ አኩመ ዱበቴ ካኤራ ወንጌላ ቁልቁልቻ ማቴዎስ ቡቁና ድግደሚ ሰደት ለኩፍስቶ ኮካስኔ ጋፈ ኢላሉ ቁልቁልቺ ማቴዎስ ዱአከው ጎፍታ ኬኛ ቆርቸ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ኒዱበታ አኩመከና ወንጌለ ቁልቁልቺ ማርቆስ ቡቁና ኩዳ ጀሃለኮስ ተኮቲ ሃንገዱ ማቲ ጋፈ ኢላሉ ዋይዱ አከው ጉፍታ ኬኛ ቆርቸ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ በርሴቱ አርገና አኩመከና ወንጌለ ቁልቁልቸ ሉቃስ ቡቁና ድግደሚ አፍሩ ለኮስ ተኮካስ ንያንገዱ ማቲ ዮ ኢላል ዋይዱ አከው ክርስቶስ በልናቲን ኑበርሲዛ ኤጋቶር ቤን ፋሲጋ ኩን ጀች አፋን ኤብራይስቲን ፓሳ ዮኪን ሞ ግሪክቲን ፓሳ ጀዳ ጀቹን ፓሳ ጀቹን ጨው ዮኪን ሞ መሻገር ጀቹዳ አያነዱ አቀው ጎፍታ ኬኛ ቆርቸ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢቲን ገረከሚቲ ገረከሚቲ ጨኔ
faayidaa maalii arganne? Du'ee du'a mo'ee ka'uu isaatiin bu'aan nuti arganne maalidha kan jedhu ilaaluun hin danda'ama. Mee qulqullichi Luqaas jecha inni dubbate warra jiraataa warra du'e gidduu maaliitiif barbaaddu jedhe. Maaliif dhalaata yaada kana kan inni kaase wangeela qulqullicha Luqaas boqonnaa 24:1 kaasee gaafa ilaallu haa ta'u malee torbeetti guyyaa isa jalqabaa shittoo isaan qopheessan qabatanii isa faana tokko warreen kaanis gara awwaalichaatti bari obboroo dhufanii jedha. Yeroo kana dhagichis awwaala sanarraatii konkolaatee dangalatee argatanii seenanis foon gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoosiitiin hin arganne. Innis yeroo isaan dhimma kana baasanii buusan kunoo namoonni lama uffata baay'ee calaqqisaa ta'e uffata kana uffatanii lafa awwaalaa sanatti dhaabatanii jedha. Akkana jedheen ergamoonni dhaabatan kun isa jiraataa ta'e warra du'an gidduu maaliitiif barbaaddu? Warri jiran lafa isaan jiraatan, warri du'an immoo lafa isaan jiraatan garaagarummaa qaba. Inni jiru warra awwaalame gidduu warra du'e gidduutti hin argamu. Inni jiru warra jiraata waliitiin, inni du'e immoo warra awwaala keessa jiran waliitiin jiraata. Ergamoonni Waaqayyoo gaafa guyyaa dhalachuu gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoos cinaa isaanii marsanii turan. Guyyaa inni du'aa ka'us ergamoonni Waaqayyoo kabajaatiin naannaa sanarra buufatanii turan. Isa jiru isa du'e gidduu maaliitiif barbaaddan? Ka'eeraa bakka kana hin jiru. Ilmi namaa harka cubbamootaatti dabarfamee akka inni kennamu, akka inni fannifamu, guyyaa sadaffaatti immoo du'ee du'a keessa akka inni ka'u dirqamadha jechuudhaan otoo Galiilaa jirru isinitti akka himame yaadadhaa. Jecha kanas yaadan. Awwaalicha irraas deebi'anii kun hundumtuu warra 11 fi warreen biraatti himanii. Sanaan booda Magdalaawit Maaramii fi haati Yoonaa, haati Yaaqoob, Maariyaam isaan faana turan. Haati Yaaqoob, haati Yoonaa fi Magdalaawit Maariyaam, haati isaa Maariyaam akka seera warra Ayyudootaatti guyyaa sadaffaatti gara awwaala dhaqaniitu awwaala ilaalu. Awwaala daawwannaa nu biras jira biyya keenya Itoophiyaa keessa saalistii kan jedhamu guyyaa sadaffaa. Gaafa guyyaa sadaffaa fira du'e erga awwaalaniin booda gaafa guyyaa sadaffaa firri dhaqeetu ni boo'a. Warri Ayyudootaas seeruma kanaatiin
Namni du'e gaafa guyyaa sadaffaa awwaala laaluu jedhama. Kun biyya keenyas jira. Saalisti jedhamee dhaqamee boo'ama. Inni guddaan garuu haati Yaaqoob, haati isaa Maariyaamii fi Magdalaawit Maariyaam barii obboroo dilbata gaafa sanbataa bakka awwaalcha gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoosiin barbaacha deeman. Asirratti maal hubannaa? Waaqayyo ni ka'a, ni qabama, harka cubbamaatti dabarsamee kenname, ni ajjeefama. Du'ee immoo du'a keessaati. Akka inni ka'u dursee Galiilaatti kan himame sana yaadadhaa jechuudhaan ergamaan Waaqayyo dubbateera. Asirratti hir'inni amantaa jira jennee gaafa ilaallu, hir'inni amantaa jira. Isaan lafa awwaalaa dhaqanii shittoo dibuudhaan yaada isaanii keessatti Maariyaamii fi Magdalaawit Maariyaam haati Yaaqoobaa maal yaadaa turan kan isin dhibu? Akka seera warra Ayyuudotaatti nama tokko erga awwaalaniin booda bakka awwaalaa sanarra dhagaa guddaatu kaa'ama. Walwaliitiin haasaa kan isaan deeman dhagaa guddaa sana eenyutu irraa nu gangalcha? Dhagaan guddaa kun humna dubartiitiin kan danda'amuu fi kan dhiibame awwaalarraa kufu waan hin taaneef jedhanii yaadaa turanii ergamaan Waaqayyoo kabajaatiin ulfinaan bakka sana dhaabate isa du'e isa jiru keessa isa jiru warra du'e gidduu maaliitiif barbaadu akka dubbate ka'eeraa. Kiristoos harka cubbamootaatti qabame. Gaafa guyyaa sadaffaa ni ka'a jedhamee akkuma himame, akkuma dubbate ka'eera, iddoo kana hin jiru jedheetu jedhachuudhaan ergamoonni Waaqayyo dubbataniiru. Kanaaf du'aa ka'u Kiristoos dursee kan arge eenyudha jennee gaafa ilaallu dubartoota. Du'aa ka'uun Kiristoos dursee kan mul'ate Magdalaawit Maariyaam, haadha Yaaqoobii fi Maariyaamitti mul'ate sanaan booda sagalee labsii ergamaadhaan dirqama ibsame kana itti aananii dubartoonni arguudhaan duuka bu'ootatti himuudhaan sagaleen missiraachoo du'aa ka'uu kan inni ibsame. Dursa waa'ee du'aa ka'uu Kiristoos kan labse eenyudha yoo jedhamne ergamoota Waaqayyo itti aansee dubartoonni dhaga'anii labsii kanaaf ragaa kanaatiif duuka bu'ootatti himan. Wangeela qulqullicha Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 5 irrattis gaafa ilaalle jecha wal fakkaataa qulqullicha Luqaas boqonnaa 24 irratti dubbatame kana akkana jedha. Isinis hin sodaatina. Isa fannifame Iyyesuusiin akkasiin barbaaddan nan beeka. Akkuma dubbate ka'eera, iddoo kana hin jiru. Kana ragaa ta'uudhaaf yookiin immoo ragaa akkasinii ta'uudhaaf bakka itti awwaalame kottaati ilaala. Ragaadhaaf bakka inni itti awwaalamee ture kottaati ilaala ragaa baha. Kiristoos akkuma dubbate ka'eera. Kallattii garaa garaatiin bartoota isaatiin ahizaabotatti, fariisotaaf saduuqotatti du'aa ka'umsa isa amanuu yoo baatan iyyuu itti himaa ture. Amanuu fi amanuu dhiisuun kan abbaati jechaadha. Warra du'an keessa adda ba'ee ka'eera. Gara Galiilaattis immoo isin dursa. Achittis ni agartu jedhaati duuka bu'ootatti himaa. Akkuma isaanitti himame kana sodaa fi gammachuudhaan atattamaan gara awwaalichaa deemanii gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos akka inni ka'ees
duuka bu'oota isaatti himanii jedha. Maatewos 28 lakkoofsa 5 kaasnee gaafa ilaallu, Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu, Maariqos immoo 16 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu, Wangeela Maariqos irrattis dilbanni erga darbeen booda Magdalaawit Maariyaam, haati Yaaqoob, Maariyaamii fi Solomeen fa'a isa simachuuf shittoo qabatanii ba'anii jedha. Torbee keetti guyyaa jalqabaa dilbata ganama barii obboroo otoo aduun hin ba'iin gara awwaalaatti ba'an walii walii isaaniiti. Dhagaa sana eenyutu irraatii nuu kaasa? Dhagaa maal godhan? Shittoo dibuudhaaf. Waliin jechaa turani. Dhagaan sunis guddaa waan ta'eedhaaf gaafa ilaalan dhagaan sun irraa bu'eetu argame. Qulqullittiin dubroo Maariyaam bakka sana gaafa dhaqan eegdonni baay'ee ciccimoo ta'an 300 ol ta'an jedha bakka sanatti kan isaan eegaa turan. Eegdota baay'ee cimoo ta'an dhufanii reenfa isaa fudhatu. Tasas immoo shakkii ka'uu isaa waan qabaniif ka'uu danda'a jedhanii waan yaadaniif akka yaada isaaniitti meeshaatiin loltoota hedduu bakka sana buufatanii akka isaan eegan taasisan. Inni qulqulleettiin dubroo Maariyaam warra eegu sana yookiin immoo ergamoota sanaatiin yaa gooftaa koo ati fudhatteetta yoo ta'e garam keesse jechuudhaan gaarummaadhaan qajeelummaatiin gaafatte qulqulleettiin dubroo Maariyaam. Sodaatinaa hin nayinaa. Yesuusiin akkasiin barbaaddan nan fedha. Akkuma dubbate ka'eeraa. Duuni kiristoos akka du'a namootaa miti. Akka warra ahizaabotaa shira isaan xaxaniitiif otoo hin ta'in ni ka'a jedhamee galiilaatti akka himame gara galiilaatti isin dursa ka'eera. Isa jiru warra du'an gidduudhaa maaliif barbaaddu? Kun amantii guddaa yookiin immoo amantii cimaa agarsiisa. Amanuudha inni guddaan. Ka'uu kiristoos ni ka'a akkuma jedhame amananii fudhachuu ture. Iyyeen kiristoos ka'eera shakkiin qabu. Warri saduuqotaa fariisotaa kanatti amanuu dhiisuu danda'u kiristoos ka'eera. Addunyaa hundumaaf fayyina ta'eera. Fannoo irratti kan fannifamee inni kan abaarame akka ta'u bakka badii keenya abaarame fannoo irratti dhiiga isaa lolaase du'ee du'a mo'ee guyyaa sadaffaatti gooftaan keenya qorichi keenya Iyyesuus kiristoos ka'eera. Waqtii du'aa ka'umsaa kana zamana tinsaa'ee yookiin immoo waqtii du'aa ka'umsaa nagaan wal gaafannu kiristoos tansiyaa immoo ta'an kiristoos du'aatii ka'eera. Baabii haayil wasiltaan humna guddaa fi aangoosaatiin magnazuun fitulli dingaayuun aanka baalululli magnazii naa hiikaa dhagicha gangalcha otoo hin jedhiin gargaarsa nama kamillee otoo hin fedhiin aangoo waaqummaa isaatiin kiristoos ka'eera. Baabii haayil wasiltaan aasaroo la seexaan seexana hidhee agaazoo la addaamiin bilisoomsee salaam nagaan mzse hanga babaraatti ta'e koone fissaa wasila nagaa fi gammachuun jechuudhaan luboonni kiristoos tansaa himu ta'an baabii yaa'ii wasilxaan jenna aasaroo la seexaan agaazoo la addaam salaam nagaan mzse koone ta'e fissaa wasilaan gammachuu fi nagaatu ta'e jenneetu wal gaafannaa. Kanaan booda ayyaana du'aa ka'umsaa ayyaana ce'uu ayyaana faasigaa jedhameetu kan inni kabajamu. Waggaan 1500 xumuramee
du'a keessa si'ol keessa lubbu heddu baaseera bilisumma keenya labseera garbicha daabloos garbitti daabloos jedhamne kan turre ijoolle waaqayyo taane isa farfanneerra du'u saatiin du'e du'a mo'uu ka'uu saatiin du'a ka'umsa ilma namaas mirkaneesse du'a ka'umsa saas mirkaneesse addunyaa kana du'a jalaa gara kabajaatti salphina keessaa gara ulfinaatti ijoollee seexanaa ta'uurraati ijoollee isa ta'utti waaqayyoon nu taasiseera nu eebbiseera nu eegeera nu kabajeera nu ulfeesseera ulfinni kabayni isaatiif haa ta'u kiristoos tansaa yommuu ta'an baabii haayil wasilxaan aasaroola seexaan agaazoo laaddaam salaam emizesse koone fissaha wasalaam wangeeltuubi subscribe like share gochuudhaan barumsa kana baradha kan nu barsiise kan nu gorse kan nu dubbate galanni ulfinni waaqa keenyaa faa ta'u guyyaa 55tiif saganni hin jiru soomni hin jiru gaabbii galuun hin jiru guyyaa 55 kun gaafa xumurame gara soomaatti gara gaabbiitti deebina torbeewwan du'aa ka'umsaa sanbata du'aa ka'ee wixataa qabee amma torbee du'aa ka'umsaatti yookiin immoo amma daagimaa wixinsaa'etti guyyoonni jira wixataa hanga dilbataatti maqaa maqaa isaanii qabu kanas walitiin ni baranna waaqayyo hunda keenya duukaa haa ta'u waaqayyo.